Har'a tahee ergamuun isaanii numa ta'uun shakkaa aduwwiin isaanii beekaaf gaafas godhe gooftichi guddaani. Kunu har'a salphate kabajaan isaanii aduwwii waan fete jettee har'a baani. Aduwwii waan feete jettee har'a baani. Addunyaan biraallee mormi hiriiraani biyyi muslimni jiru baafi dhiyaani. Biyyi keenya akka waan hin jirre taanaani jiraachuuf dhibuuni kanaaf tokko ta'uun wahdahu laa shariika lahu. Saahiba rasuulaatu hundi sahaabotaa keessaa tokko lama maqaa rasiibuta. Abbaa Bakrii faayiqa fakkeenya uummataa khayriin hundi isaa numarraa mul'ata. Dureessa imaanii hadiisa dubbata. Arjaa hireen koofnee kan hundaaf raamata. Waa hundara rabbiif rasuula jaallata. Argaa isaaniin koofuu yeroo hunda deebuta. Bakka isaan dhagan hunda wajjumaan dhaabbata. Jara kurnan rabbii wareegeef jennata. Jalqabarra isaantu fuuldura dhaabbata. Eenyu hamma isaanii duniyaa saddaqata. Jihaanni jiraannaan waan qabu fidata. Aaliidhaaf maal dhiiftee yoo jechuu gaafatan. Rabbiin handiiseef jechuu jawwabata. Hojiin isaanii hundi garaa nama nyaata. Rasuularraan fagaatu isaaniif laphee baata. Wayita karaa wajjin deeman fakkaatan. Wahittu ka jedhee dura booda kaata. Ni shakku musiibaan eessantu kalaata. Akkas laphee baata. Yeroma hundaa'u wahdahu laa shariika lahu. Dubbii dubbii fidee karaarraa nammaqaa dubbii gaafa hijiraan al tokko seetuqa duraan dubbatamus dide ammoo naquuqa Abbaa Bakriinii fi ergamaan Khaaliqaa wayita makkaan keessaa adeeman hubakaaf Kuffaarri Qureeshiin hubateera maqaan amma qabna jedhaan eessa abbaa sadaqa karaan hundi keenya eessa nurraa maqa situ faana beekaa jedhan yaa suraaqaa ይዘህ ታመጣለህ በአጭር ደቂቃ አለልህ ሽልማት ቀብደም ያትናቃ ገመዴ ኦልካኤ mirkaanee suraaqaan farda isaarra buhee olka'ee burraaqa dhaqee fuulleetti argee jara waame maqaan jarri kana sodaaf karaarraa mammaqa argana Abbaa jedha yaa Khaaliqa nu dhaqqabuuf deemaa eessan fuudhee dhaqa hanfitaa kee haa ta'uu yaa ergama haqa maazannu qabisnayn sadaffaan Khaaliqa jedhan nabiin rabbi yoom hamtuun nu tuqaa jaalalli haqiiqa akkas maleen tahuu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Akkas jaallataman ergamaan jaliilu goota gootummaadhaan abbaa fedhe jaalu namni jagnummaa barbaadu isaan halaalu guyyaa lola'u yeroon seeraa laalu gaafa lolli dhume guyyaa sadii bulu. Rasuulachiin deemne janaazaa awwaalu mushrikoonnis hin deemne deebi'uu kajeelu hudheen gaddan jifanne ammas dhiifne hin gallu. Ka'aa waliin jedhaan deebine halollu akka lamuun hafnetti xumurree hagallu dura akkaataa jaraa ergine halaallu nam tokko ergame dhufe jara laalu. Dhufe rasuulaan jedhe Qureeshiin sin lolu badiyaa Muhammad as taa'uun kemmalu kan dheen gaddaan se'een innarra hacaalu achiin ol kaaniif ergamaan jaliilu. Allahu akbar jedhaan keessaan akka utaalu eenyuun seete jarree leenca leenca caalu achiin mudhii isaanii jabeeffatan loluuf hinaaf warra loluun kophaa koollee ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Achiin sahaabonni jedhan yaa rasuuluu eenyu simbiraa hafee gara manaa laalu garii mudhaa mudhiin tofnaan okkolu madaa hidhatanii kaa wajjin lolu akkas himmaan dhiiraa wayita haqqiin galu ajaa'ibni jaraa yeroon taa'ee laalu hundi yaada jaraa samiitti ol qajeelu hasbuna Allah jedha wa ni'mal wakiilu jedhan jarri kun waa rabbi irra kajeelu. Dhaqee himeef namtichi duraan dhufe laalu hin danda'amu jedhee jara kanaan loluun booda nuuf hin tolu jarri dhumuuf yaahu wahdahu laa shariika lahu. Gootummaa irraa dhalan sahaabonni isaanii takka biraan hafne guutuuf amri isaanii fakkii ummataati ummanni duraani. Har'a yeroo laalamu haalli jaraa suni nama shakkisiisaa nama ta'uun isaanii dubbatamee dhumuutti hin qabu afaanii guddatee himamu sadarkaan isaanii akkas kabajamuun jaraa diiniidhaani rabbiif rasuula jaallatu dhugumaani imaama bareedaa jira jidduu isaanii har'as jidduu keenya ta'a amriin isaanii hundatu fureegaaf gaafas fidaa isaanii akka dhugaa qabu akkas ta'uudhaani waan rabbiin ergateef beeku akka isaanii jaalalli rahmaanii jararratti haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Kan akka Bilaal fa'i jaalalleen sayyidii kan bifti gurraacha kan keessi saadii utuu hin ergamin nabi Muhammadi jaahiliyyaa keessaa ta'e nama gadi ilmaan Qureeshotaa xinnaa guddaan hundee utuu akka yaawaan haadhamaaf tolii gadi gaafa waajiin rabbii biraa bu'u gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi quraana dhagahee kalaamu samadee seera rabbii gaarii waa hundaaf sanadi kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii gaafa umriin isaa 43 gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi utuma saazabuu umayyaana shaddiin irratti wal geesse baniin abdii huddii irratti wal geesse baniin abdii huddii azaabni addunyaa qaama qofa gubdi rabbiin sabrii namaaf kenninaan maal fiddi arrasitti obsinaan burgammachuu qabdi bilaalii womaan goone azaabni sun hundi jecha irratti cichee ahadun ahadi bitan Abaa Bakriin saahibni sayyidi rabbiin ayaa buuseef womaalii ahadi obbolummaan kunoo kana buhaa qabdi dubbiin kiyya garuu bakka kaateef qabdi yaanni wal funaante karaarraa naan baddi dubbiin qabsoo qabdi taaniif hin tahuu wahdahu laa shariika lahu dubbiin qabsoo qabdi bartaaniin hin tahuu wahdahu laa shariika lahu. Bilaaliin dhuunfatee booda khidmaan diinii jaallate dhugumaa Mustafa Lamiini takkaa biraan hafne amma jiruu isaanii waan jaahiliyyaan taate beeka dhugumaani. Namni laalaa kufrii beekummi adiini hubachuu danda'a hin galuuf gariini takkaa ooleen buluutuun argin isaanii. Rabbiin muraada isaa guuteef dhugumaani filatee taasiseef mu'azzinee isaanii akkuma mataarraa tuttuqe duraani akka ta'uu dhabee gaafa du'a isaanii utuu qadaa beekuu dadhabe garaani guyyaa isaan awwaalamuudhaaf ka'anii bilaala isaaniidhaaf ka'e salaanni keenyaanii wayitaa dhaqee gahuu bakka maqaa isaanii jalqabee dadhabee addaan kute azaanii har'a boodan danda'u jedhe azaanii. Hunda sahaabotaa urgufamee garahanii akkas nama goote haqiiqaan imaani jarri qadrii isaanii beekuuf akkas ta'uu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء جد قرآن ويتال جراسه رحمة نقوف جاء جرت هبو بلال مقام لحر إصابه قروا في كني في دادين ذو يا أمة برفول ربيت والقو وتم دقينيو وانا ديف ناسو akka sahaabaan meeqa isaan irratti du'u hunduma jaraatee kan yaaduuf yaadda'u ni beekan amma sadarkaan isaanii ga'u isaan caalaan biyyoota hundaa ta'u barshii irratti waamuun warra gaanu ta'u goofticha biratti filatamaa ta'uun maqaa rabbii taanee maqaan isaanii ta'u guyyaatti yeroo shan isaaniidhaan bahuun ummanni isaanii caalaa ummataa ta'uun mucjizaan isaanii quraana ta'uun kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u. Kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u kan hundi sagalee tolfatee qara'u kanarra fincaan kaafiraa keessa taa'u. Yaa Rabbi fidadhu nama baatti ta'u wahdahu laa shariika lahu. Ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u ummanni baay'ateef diiniin galman ga'u. Meelaalaa ummataa salaataaf wal gahu walgahii torbanii gaafa jumaan gahu ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u. Guyyaa hidiifa gaafa ramadaanni bahu akka garba jeesu lafti waliin ga'u ummata akka keenya kana waan adiif naasa'u oomucha galaanarra addaa ta'e wal gahu. Kayyoo laalaan fuulleetti akka tabbaa ta'u kan daqiiqaa tokkotti akka hin jirre ta'u meelaala dubbiin kun nurratti babbahuun. Garuu saabota seenaa wayitaasa'u lakkoofsi jaraa hammam gaafa dura ka'u gaafa dirree badriitti aduwwi wal ga'u. Gaafa cubbuun cabee akkiin ifa bahu wahdahu laa shariika lahu. Jarri ifaa quraanaa alamuun daangahu fagaaddisa rasuulaa jalatti wal gahuun awaajiin laa ilaaha illallah akka isa yoo gahu. Lubbuu jaraa qopheessanii fidaa tahuuf mu'uminaaf kaafiratti namni addaan bahuun kanaaf jecha seefi mannee dhaaluqqa'uun dhiigni gootamee gaa itti dhangalahuun. Yaa ummata labsii quraanaa qara'uu namni biddeena faarseedhaaf beelan bahu rasuula jaallannaan bar jaalalan ta'u nu dhaloota kabaju gaafa waggaan gahu wallaahi billaahi kun jaalalan ta'u. Utuu maqaan isaanii arrabaan faca'u utuu qawliin rabbii kuffaaraan manca'u dubbiin kanaa miti akki silaa ta'u wamti isaan jaallachuun ittiin dhugaa ta'u. Waan saabaan isaanii ta'an sana ta'uu dhawaadahu laa shariika lahu.